beeka kun hundiyyuu balleessaa keeti. Waan argite odoo odeessu baate akkanan ta'u jira. Ati illee lama qabda. Anaadha malee. Beeka kana sitti himte? Dhugaa koodha. Garuu ati yoomiyyuu beekuu hin dandeessu. Akka beektee na jibbitus hin barbaadu. Tole. Ani mudaa kee hunduma faana si faana ta'a. Wanti darbee miti yamu. Ati beekaadhaa fi miira addaan qabdu. Ani immoo siif akkuma ati beekaaf miira addaan qabne miira addaa siif hin qabu. Hiika miiraa beekta yoo ta'e immoo amma miira koo hubachuu dandeessa. Beenya. Wanti si boonjattu isa dhugaadha. An simboon argine har'a simboo argiteettama simboo maal jette? Waan sin jedhu qofa na deebisi. Wanti si boonjattu san dhugaadha. Tole simboo maal jette? Hariiroo jaalala si faana qabda yaati. Nagaa miti miti. Eenyutu akkasiin jedhe? Simbootu akkas naan jedhe. Simboon bar si aarsuuf akka ati ishee jaallattu sababa beektuuf si aarsuuf akkasiin jette malee waan biraa waliin hin qabnu si afaan. Maaliif na aarsiti mee? Natti himi. Maaliif na aarsiti? Anis maaliif ana aara? Garuu si faana hariiroo jaalala qabdu taana gaawaa qabaayee sitti hin gadda. Aboo beekamaa ta'an dhaabbachuu dandeessa kana booddee. Haasa akkasii yeroo meeqaan meeqa sitti meeraan itti naasanii siin jedhe. Callisii sana nama shakkituudhaaf. Haati hattuun intala namantu jedha Oromoon gaafa mammaa. Nan shakkiin sim jette. Kun shakkii miti. Sifan jaaladha beekta miteeti. Akkati jaallatti wallaalee miti. Kanaan dura naan mari'attee miti kan ishee bira deemaa turte. Maaliif akkas jetteerii simboon? Isheen si aarsuuf akkas jette malee. Maaliif na aarsiti? Yesuusi. Walitti dhufeenya tokko iyyuu hin qabnu ishee faana nuti. Si galee? Simboon jaalallee keeti. Miti maaliif akkas jettiire? Jaalallee kokka isheen taate wallaalteeti kan irra deemtee gaafatu. Garuu siifanii wajjin hariiroo tokko hin qabu. Kana amantii fudhachuu qabda. Si galee? Yoo barbaadde immoo dhattee gaafachuu dandeessa. Yoo barbaadde boolla seeni si galee? Hello. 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 Nagaadha. Naguma. Jira eessa jirtu? Naannoo jira. Mana hin jira? Sin barbaadan. Maali rakkootu jira moo? Rakkootu jira maal osoo hin taane sin barbaadan naannoo mana keessanii jiraati daddafiitii ba'i. Naannoo naa jirtaa bari. Naannoo naa jirtaa maali? Si lolee dhiisanii waan si ilaallatu hin qabuuti. Balbala keessan dura hin jiraatii ba'i achi as kottu. Tole nan dhufa. Daddafi. Nagaa godha ta'i. Nagaa godha gadi ta'i. Simbo mana hin jiraa naan jettee turte. Akkaataan uffannaa keetii garuu nama manaa beena bira dhufe natti fakkaataa hin jiru. Bakka biraa ooltee waan dhufaartu natti fakkaachaa. Innuu hafu garuu beekaan baay'ee natti haaree jira. Wanti gara kee dhufeefis waan biraadhaaf miti. Waan addan baasin maaliif haasoftaa?
Ana tuan taasoo adda baasee hin beekne maal jechaa jirtu? Beekaadha maal akka jettiin yaadatta? Seetu siyaasa. Simboon qoosaarra hin jiru. Wanti ati jette baay'ee doongoradhaan baay'een sitti gaddee jira. Beekaa hojii wal dhabnee jira. Ani kan na dhibu. Dhimmi si gaafa koo maaltu akka si danfisiisa? Waan dhimma biraa waliin qabdu? Simbo, ani ammallee taanaan sitti qoosaan jiru. Dhugaan sitti dubbachaa jira. Dhugaan gadi tokko illee hin jiru. Ani kan dubbadhe yoo ta'e dhugaa jiru qofa. Dhugaa jiruun dubbadhee dhugaan jiru maalidha si? Siifan waliin akka wal beeksisan beekaan beeku qaba. Inni beekes beekuu baatus anaaf siifanii walitti dhufeenya tokko iyyuu hin qabnu. Inaaffaa siluma keessa kee jiruuni akkasitti callistee naa seenetti. Beenya dubartii irratti wal loluu hin qabdan. Silas bara kana keessa dubartii irratti wal loluun baay'ee maqaanis. Simbo, wanti ati har'atti yaaddee gochaa jirtu dhugaadha borsi boosisaan sirriitti itti yaaduu qabda. Wanti na boosisu tokko illee hin jiru. Waan hundaafuu galatoomna. Kan maali? Wanta amma dubbattee maraaf. Simbo waa tokko sitti himu akka kanaan duraa balleessaa keetiif dhufee waan hin dhiifama gaafa dhufu sitti hin fakkaatin. Yoo barbaadde boolla seenuu dandeessa. Sii galee? Ati koi dhiira akka muduu jaalatudha. Kun immoo maal jechuudha? Gowwaa qoosaa fi dhugaa yoo adda baafattee hin beektu. Arrabaaf hin jarjariin. Beenyaan gara kee dhufee ture miti? Eeyyeen dhufee ture. Waraanaan qoosaadhaaf dubbadde dhugaa godhee naan lolee deema. Simbo, haasoftee kaatee qoosaadhaan jedhidha. Waan akkanaa haasoftee qoosaadha jettee deebistee natti dubbattee? Beekaa dhugaadhaati sammuu keen hojjetu. Kan keetuun hojjetu. Maaliif waan si gabbisiisu dubbattaati? Aannan qoosee bar beekaa. Beenyaa waan sitti hareef qofa. Ana sobuuf yaaliin Simbo. Beekaa kun hundiyyuu balleessaa keeti. Waan argite odoo odeessuu baattee akkanan ta'u ture. Ati illee lama qabda. Anaadha malee. Beekaa kana sitti himte? Ammuma kanatti nama oduun qabanii nan godhin Simbo. Beekaa tole ammoo ani maal godhu? Beenyaa taanaan ganama si bira jira. Inni si noobsu. Beekaa akka durii miti beenyaan amma baay'ee natti haaree jira. Ariinsaa yeroodhaaf ani baay'ee nan jarjara deemuun qaba. Beekaa boru beenyaa qabiti kottu sifan bilbila tole. Abshir nagatti. Simboo faana hamma kana dhaabatanii haasa'uun maaliif barbaachise? An kan na dhibu ati gaaddidduun qabdi. Simboon immoo riyyaa keeti. Maal godhin naan jetta? Moo ishee faanas akka na arguun barbaaddaati? Gaaffii koo qofa naaf deebisi. Erga yoomii simboo faana hiriyyaa akkanaa taatan? Inni siin galchu. Simboon immoo akka keessa fugattu miti si galee. Beekaa eenyu isa fugattu akka ta'e walumaan ilaalla. Yoo barbaadde boolla seeni. Si galee amman booda ija kee arguun barbaadu.
Sifu. Baay'ee neeksiste bar. Rooba yeroo baay'ee irra deddeebi'ee sitti himin jira qo'imaaf nan nageenya. Anas dhaabadhee si wajjin haasa'uu illee ni barbaadu. Sifu. Maal akkas hin ta'in? Ansi argachuuf bakka kana dhufe. Amma anatu balleessaa qaba sii miti. Yeroo ati barbaaddeetti iddoo ati barbaaddeetti ajaja keetiin kan argamaa jiru waan. Sifan. Si'a tokko qofa tasgabbaa'inaa haasofsiisi. Ana bar kanaaf hin galle maal akkan si haasofsiisudha. Tole. Waan haaraan suntu hin jiru. Akka ati dhibbattuuf si miti. An kan si arguu barbaaduuf. Rooba maalu na dhiisii baqqaan irraa fagaadhu. Sifan. Maaliif akkas naan jettaa? Dhugumaan na jaallatta taanaan narraa fagaatte iddoo ani jirus hin geessu. Sifan. Tasuma sirraa fagaachuu hin danda'u. Dhugaa keeti Rooba. Eeyyee sirraa fagaachuu hin danda'u. Akkas taanaan an sirraan fagaadha. Gaafa sana wanni hundumtu akkasiif galu shakkii hin qabu. Tole Sifu. Waan tokko si gaafadhu. Maal? Sifan. Wanti narraa jibbitu maalidha? Maaliif hangas hunda narraa jibbitaati? Dhugumaan jibba kee hin qabu. Garuu jira miti miiraati jettu kanaan siif hin qabu. Maaliif? Anis dhiiraa bar. Rooba wanti ati hin beekne baay'eetu jira. Natti mikaasii kun ergaa si deemee maaltu ta'e? Ani jireenya ati hin barbaanne ati jibbitu hedduu jiraadhee darbeera. Kanaafuu immoo siin fayyadu. Sifan. An kan firmas naman. Kan hundumayyuu akkan si jibbuuf dubbachaa jirta. Dhugaa koodha. Garuu ati yoomiyyuu beekuu hin dandeessu. Akka beektee na jibbitus hin barbaadu. Tole. Ani mudaa kee hunduma faana si faana ta'a. Wanti darbeera miti am? Roobaa maaloo na dhiisi. Sifan. Tasumaas hin dhiisu. Tole amma naannoo kanaa deemi. Harmeen gabaa deemteertu waan ta'eef asiin deebiti. Harka kee qabadhee nagaa si gaafachuudhaaf hameeqa akka godhu ni beekta garuu ati. Naannoo kana turte miti? Eeyyeen. Waan hunda ilaalaan ture. Isa ni jaalatta garuu. Lakkiin jaaladhu. Akkamitti ofitti cafaqee gaafa si qabu maaliif cal jetteere? Sababbiin baay'ee dadhabeefi. Maal dadhabde? Namoota akka keessanii. Ahaa. Inni si jaallata jechuudha? Inni jaallata. Akkuma kee. Gaafii tokko si gaafadhu. Ani amma gaafuma tokkoyyuu dhaga'uu hin barbaadu. Narraa deemi. Tole. Garuu simbooliin wal beektu siin? Simboo? Eeyyeen simboo. Ijoollummaatti wal beektu? Lakkii waliin beeknu. Ati akkamitti beenya waliin wal beekuu dandeesseere? Isa seenaan isaa baay'eedha.
Siifan maal taa'ee jirta fuulli kee gaarii miti. Bakkootu jira moo? Nagaa kooti. Maal irra fuulli kee ifaa miti bara? Ayi xiqqoo waan na dhukkubeef malee nagaa kooti. Maal taate si dhukkuba? Yaala fayyaa argatte? Een argadheera. Deemee ilaalameen ture yeroo darbe. Garuu yaadni kee illee hin jiru. Kan dhukkuba keetii jechaa jirta malee yaadni kee baay'ee deemeera. Maal taate? Si yaadi kaa. Maaf qoostaa? Qoosaan jiru dhugaa baay'een si yaadi. Siifan adaraa keenyatti hin qoosine eessitti himin ture. Garuu kana booda akkasitti deebitee qoosa taanaan lammata bakka itti dhaabbattu dhaabbachuun barbaadu. Ifuma naaf. Ani erga yaadaaf qalbii koo si faana dhabee tureera. Garuu ati tasuma kana nu hubachuun barbaaddu. Siifan ati koo kana hunda wallaaltee miti waan hunda ni beekta. Osoo beektu gaafata akkas taatu anaan baay'ee bitanitti galaan. Kanaan dura sirra deebi'ee sitti meeraa har'a sirra deebi'een sitti himaa yaadi kun irraa kaasee dhaabbachuu qaba. Yaada kana sammuu kee keessaa balleessi. Simboo ni jaallatta miti? Baay'een ishee jaalladha maaf hin jaalladhu. Simboo jechuun qaama kooti bara. Kanaafuu miira yeroo dhabduu ishee dhabuuf deemtu yaadadhu. Anillee gaafan si dhabuuf deemu isaatu natti dhagahama. Siifan dhugumaati wayii miiraa ni beekta yoo ta'e miiraati qabdu kanaa simboonis ni qabdi. Ansi wallaanuudhaaf simboota sumaa miidhuu hin qabu. Garuu anis kan baay'ee si jaalladhu hin dagati. Siifan miira beekaan siif qabu osoo beektu akka inni si jaallatu osoo beektu waan meeqatu ni deebi'ee sitti himu gaafa dura kiyya dhaabbattee waan akkanaa haasoftu an ofii kootii baay'een sitti qaanaa. Waan ati jettu kana beekaan osoo dhagee maal akka jedhu yaaddeetta? Beekaa bara akkan isan jaalanne yeroo darbe wal argine itti himeen ture waan hundaa. Siifan beekaanii baay'ee si jaallata. Si jaallachuu isaa qofa miti. Beekaan anaaf hiriyyaa kiyya. Hariiroo naaf si gidduu jiru waan nuyi waliin dubbannu kana osoo dhagee beekaan akkana jiru maal akkanaan jedhu yaaddeetta? Kanaafuu beekaaf jechaan si dhaba jechuudha? Ati beekaadhaa fi miira addaan qabdu. Ani immoo siif akkuma ati beekaaf miira addaan qabne miira addaa siif hin qabu. Hiika miiraa beekta yoo ta'e immoo amma miira koo hubachuu dandeessa. Ati maal jabbitee osoo hin ta'in wantoota ati sodaattu hedduu waan jiraniif malee. Amma anaafati bakka kana dhaabbannee waan akkasii waliin haasa'uun nurraan bareedu. Eessa akka deemaa jirtu natti himi anis bakka dhimma kootiin deema. Amma wannan si argadheef baay'ee natti toleera. Kanaafuu gara manaan deebi'ee gala. Tole amma qoosaa kee dhiisiiti kana mana dhukkuba jetteef deemiti ilaalame. Anis nan deema. Siifan Siif jedhee miti kanan beeku. Gara suuqiin deemaa jira. ta'us xiqqoon haasofsiisi kaa? Ani wannan si haasofsiisuu hin qabu. Tole maaliif bilbila kun kaasneeti? Sababbiin kaasuu hin barbaanneef hin kaasne. Kaastee dhufuu yoo naan jette koo rakkoon qabu. Qoy, ati yeroo hunda bilbilteeti kan na argachuu barbaadde. Eeyyeen baay'ee natti tola oduu akkas ta'e. Tole, amma maal barbaaddee dhufte? Si yaadan dhufe. Ati garuu silkii kooyyuu kaasuu hin dandeenye. Rooba, wanta kana sitti himeen ture bara. Maal natti himtee? Rooba, osoo beektu maal naan hin jedhin. Na dirqisiisaa jirtaa bara sitti beekamaan jiru. An jaaladhee miti siifan. Sirraa fagaachuu wanta hin dandeenyeefan. Ni dandeessa. Garuu an akka miira homaa siif hin qabne sitti himeen jira.
Ati nama guddaa miti nan dhageessu. Siifan. Siifan naan hin jedhin. Lammata iddoon ani jiru akka hin geenye. Ammaan booda karaa koorleriin dhaabattiin nan rakkisi. Sirraa fagaachuu hin danda'u. Maaliif narraan fagaattu? Narraa fagaachuu hin dandeessaa narraa fagaadhu. Sababa si jaaladhuuf tasuma sirraa fagaachuu hin danda'u. Waa tokko sitti immoo lammaffaa sababa kootiin naannoo kanatti si arguu hin barbaadu. Siifan. Bilbila kun kaastuu taanaan kana booda dhufeen balbala keessa rukutee si waama. Ati dhuguma nama na jaallatudha? Eeyyeen. Sitti fakkaatu moo? Erga akkas ta'ee maatiin koo akkana jibba godhuun maaliif barbaachiseera? Isa sumatu filate siifan. Filannoon koo osoo si galee immoo anarraa fagaachaa anis nagaan argadha ture. Kanaafuu narraa fagaadhuu naan jecha jirta. Eeyyeen dhugumaan waaqa si uume waan sodaattate anarraa fagaadhuu na dhiisi. Siifan. Kana booda yeroo si barbaadetti dhufee karaa keessa rukutee si argachuun koo dirqama ta'a. Tole akkasiin ta'u bilbila kee siifan kaasa. Garuu sababa kootiif jettee naannoo kana dhufin adaraaki. Irra deddeebiidhaan naannoo kana fagaadhu naan jedhin. Waan sodaattu maal qabdaati? Waan ammaatiin qabne sitti fakkaata moo?